Maqaan koo Fallaquu Makkita. Aadaa sirna durii Oromticha caaccuu, bokkuu, callee guuranii dagalatti bishaanitti naqan. Amma eega waaqni galataa argatu aadaan nuu deebi'e. Qotannu maaddiidha. Saani nagaa dhaabata. Dubbannu nagaadha. Abbaan manaa fi haati manaa nagaadha. Gufaan hin jiru, mufaan hin jiru. Aadaan Oromoo caaccuu deebise, callee deebise, dhaabata deebise, boqota deebise. Anarraa bara Xaaliyaaniin dhaladhe siin hin jenne isumaan qabika. Har'a 80 keessa hin jiruure. 80 itti tumeera nama cimeera. Unkaan akkacheen koojuu deeman akkacheen akkachee koo amma darbanii da'aa jiru. Ana Waaqayyoon namuudee namuutee kanaanuu na gahe. Aadaan Oromoo alamii nuu deebise, addunyaa nuu deebise, barakaa nuu deebise. Umuriin koo dhalannaan qabeeyyiidha, warri koo warra qabeeyyiiti. Ayeetu horii afuriitiin nan guddadhe. Har'a ayeetu ati yoo dhufte nan elma taanaan okoleesaa wajjin nan sii kenna. Isa ayeetu namni ijoolleedha sassatu hin beeku. Nan jaalla ayeetu har'a. Dammaa abbaan koo maseenatu hangafa na godhate gaagurtuudha. Damma baasaa, dammi cuunfamee, garbuun daakamee, dammii fi garbuu abbaa koo wajjin nan isa dhugu. Haadholii koo jala rafu, abbaa kiyya jala rafa. Bullukkoo jedhu biyya suluutii dhufa qiroodha. Kun akka uffata ammaa kana gurraacha kuulli isaa daanda'ee hiyyeessi lafaa ol isan fuudhu. Isaan uffadhe abbaa koo jala rafa. Akka dhiiraattan guddadhe har'a kana dhalanii marqaa nyaatan hin jedhu. Caccabsaan nyaadha abbaa koo wajjin. 9 da'ee 5 dhumanii 3 jira. Amma kan dallaa jige naa ijaaru, kan mana natti ijaaru, kan ilma koo hangafaa kana inni dhalatee gaafa ji'a 6 fudhee guddifadhe. Isan na xooraa jira. Lafa heektira tokko qabadheen taa'ee kooree nyaadha akkoon kee qoochisiifadheen rakkanamtuu hin jiru waaqni galataa argatu. Aadaa amma warra Oromticha keessatti amma uumame aadaa jaallata. Inni kaan immoo waldaatti cita. Inni kaan bataskaanatti cita. Amma waaqni jaalatetti immoo aadaa Oromootti cite. Inni aadaa Oromootti cite ulfinumaan jira. Kabajumaan jira. Ulfina qabdi. Oromtichi ulfina guddaa qaba. Waanuma balleesse waanumti bade Oromticha keessatti homtuu hin jiru. Hin gorsinu nama amma. Sirgaan fudhatu. Ishii kan keenya nu bira jirtu malee alaa aadaa kanatti bulii aadaa kanatti ooli jennee hin gorsinu. Kan keenya qabannee daandii keenya qabannee deemuu ilma. Jara warra duubatti akka fincaan gaalaa deemu sanatu irraa gar tokkotti deema malee kooti jedhee inni itti lixee nu wajjin hin asitti muudame hin baqatu. Itti fufu. Ani amma hundu'e akkacheen koo amma qe'eetti hafte har'a. Isheen itti fufte amma iddoo koo dhaabatti. Iddoo koo dhaabatti caaccuu koo kana fudhatti. Barcuma koo fudhatti. Dhaabata koo sana qabatti. Kan akka kan akkoo kooti jettee itti fufti. Malee warra alaa adaraa nutti koottaa aadaa kana nu barbaadu ta'a nu isiniin taana jennee hin kadhannus hin gorsinus gooftaa. Amma inni nyaadhu naan jedhee nan qaraxxafa malee boqqolloo filatama. Argannaan buna koo qala. Argannaan cuukkoo koo qorii koo moronnoo fayyaadha. Itti qabaa ilaa itti qabaan homaa qabaan ta'uu yoo qaban itti hidhan malee jedhe. Amma biyyi qoteetu daandii akkana akkanatti hambise. Biddeena koorraa qanniseen ani sangoota koo horii kootiif marga hambise. Unkaan kan gandaa asgoo abeet jedhanii fidanii jabboota na biratti adaraa jedhe. Jaalalli horii horii itti daandiin cufinaa horiidhaa marga kutaa jedhe Waaqayyo. Namni immoo kan koccaalaa jedhee horiitti karaa dhiphise. Bisingaa hamma kanoo kutate achumatti hafa kunoo bara. Maaliif horii isaa Waaqayyooti. Dallansuudha dur horiin midhaan nyaatee hin du'a. Hin du'u. Yoo bokokee Barbaree akkasuma minaamini yoo obaasan hin fincaa'an fayya. Inni amma 5000 ati fidde hin fayya. Maaliif dallansuu waaqaati? Karaatti cufee marga dhoowwate.